Ministeri Barnoota adeemsa baruu fi barsiisuu sababa weerara vaayirasii koronaan addaan citee ture jalqabsiisuuf jecha manneen barnootaa mootummaa fi dhuunfaa galmee barattootaa idilee fi idilee duraa akka jalqaban murtoo dabarsuun isaa ni yaadatama. Bu'uura kanaan barattoonni gara mana barumsaatti akka deebi'an gochuu keessatti qophiilee barbaachisan akka godhan qajeelfama kan dabarsee ministeri barnootaa galmee jalqabameen wal qabate of eeggannoo weerara vaayirasii koronaaf godhamu duubatti akka hin deebine akeekkachiisee jira. Kanaafis murtoon darbe gama barattootaa fi maatii barattootaatiin qophiin barbaachisu godhamuuf ta'u deetaa ministara barnootaa dooktar Garrama Hulluqaa kaasanii jiru. Galmeen akka jalqabamuuf kan nuti murteessine barattoonni ji'a 7 ji'a 8 mana ta'an kun waa'ee barnootaa yaaduu haa jalqaban ittiin sammuutiin haa qophaa'anii ofaa qopheessanii maatiinis ofaa qopheessu kan jedhu irraati. Kana jechuun garuu of eeggannoon koronaaf taasisu immoo sirriitti xiyyeeffannoo argate of eeggannootiin raawwachuu irra jiraata jechuudha. Haalduree galmee barnootaa bara barnootaa 2013 godhamu bureeffachuun magaalota tokko tokko keessatti kallattii galmee hojii irra jiruun cinaatti maatii barattootaa dirqisiisuun murtoo fi hawaasa irratti kan dabarsan abbootiin qabeenyaa manneen barnoota dhuunfaa of qusachuu akka qaban ilaalchisuun kallattiin sadii darbuu dooktar Garramoo dubbatanii jiru. Gatiin kaffaltii kan bara 2012 irratti manni barumsaa tokkollee dabaluu akka hin dandeenye. Kuni kallattiin taa'eera. Lammaffaa sirna kaffaltii isaanii barana haaraa uumuun danda'an sana jechuun maal jechuudha. Fakkeenyaaf bara 2012 tti ji'a ji'aan fudhatu yoo ta'e baranas ji'a ji'aan kan kaffaltiisu irra jiraatu malee seemesteeratti jijjiiruu hin danda'an ji'a sadiitti jijjiiruu hin danda'an bara darbe ji'a sadiitiin fudhatu yoo ta'e baranas ji'a sadiitiin itti fufuu seera haaraa baasuu hin danda'an. Sadaffaa waliigaltee kamuu waliigaltee haaraa kan kanaan dura sirna isaanii keessan turre waliigaltee addaa jedhanii guca adda addaa fidanii maatii guuchisuuf yaaluutu jira sodaachisuuf hoomatu odeeffannoo akkasii qabna. Homaa wanta kanaan dura hin baramne waan haaraa manneetii barnootaa dhuunfaa keessatti wanti maatii irratti raawwatu tokkollee akka hin jiraanne uummanni keenya kan hubate kana warra godhan immoo caasaa barnootaa achi jiruuf yeroo akka kennan dhaamsa godhe barsuun barbaada. Barattoonnii fi maatiin barattootaa keessattuu kutaa qormaata kutaa 12ffaa fi qormaata naannoo kutaa 8ffaatiin ilaalchise mootummaa murtoo gara fuulduraatti dabarsu maal akka ta'e eeggachaa jiruuti. Gamanumaan ergaa hundumaa dabarsitan. Qormaanni kutaa 8 qormaata naannootiin kennamu hin kennama. Qormaanni kutaa 12 kan federaalaan yookaan ministeera barnootaatiin kennamus hin kennama jechuudha. Barnoonni jalqabee guyyoota 45 booddee qormaatonni kun kennamu. Guyyoonni 45 nuti barbaannu kun akka barattoonni xiinsammuutiin of qopheessanii fi waanuma tokko tokko yeroo itti hojjennudha jenneeti kan qabanne akkuma dhufaniin qormaatatti kennuun xiqqoo barataas miidha jennee waayyaannee fi kanaaf qormaanni hafeeraa uumama kan jedhu burjaajiin akka hin jiraanne barattoonni keenya akka hin daguu tokko malee barnoota isaanii akka isaan qo'atan.